dhaqee jaalatee jaalalaan maraatee fudhatee galee sargii irra dhaabaan fudhatee galee gaafa galuun haati tiyya marqa garatti marqan hin beektu dhagaa isinii hima arsiin bakka marqaatitti arsiin maqaa qabdi malee marqan qabdu garaan qabdu jedhanii bakka sanitti isinii hima wallahi laazim gaafa kaanii maazariin tiyyatu waan marqaa kanan beektu amma wallahi dhugaa jedha waan isa miti seenaadha ammallee yeroo baay'ee dubbatan mana keessatti na marqa marqitee akkaawuntii kenniteef haati tiyya kabaratte biddeena nyaachuu beeti malee waa'ee marqa kanarraan beektu nyaachuu didde waan ani nyaadhe akka mabbaa keetii nyaachuu didde hoo jedhe faazariin girgiraa fuudhee girgiraan beetanii mika biyyaa ka duraanii namni hoo ifatu tokko fuudhee asii yoo itti gadi dhiisu sa'aatii tokko gaggabse jedhan amma moya hojjetan marqa raqamu waahidi haati tiyya jechuu barattee jechuu keessummaan dhufu marqa sargii deemtu marqa ani sinii wallahi dhuguma maal sistariin hin jirti asal marqa hojjetan baqa ganama subii gaafa ganama marqi mana kennatti subiidhaan marqamee nuu kenname ay gammachuu dhiisisiin jedha ka jaarsa adda maramtee kaamti akkawoti yanna guddise ana akkawonti ya marqa ani nyaadhu maqaa qaba jaayi sanin ammallee na erganii jaayi qaba fata ta'u malee nyaadhu jedhaan fuunfadhee nyaadha marqa ganda namaa nyaadhu fuunfadhee xiixee yoo xiixee nama akka nama wanni jedhee qaaranaayaa miti yoo hin xiixin immoo lixi jedha bakka mana barumsaati yoo gale jaahin ganama yeroo ani deemu irra kaamte xuyye yoo mana barumsaa ga'ee deebu xuyye wallahi wa billahi sobaa dubbataan jiru achi marqanii jaahi kan ammaranii oo'aa kana nyaadha alal dhadhaan sanuuyyu marqa yoo taate fal'aana lama sadu waa'ee marqaatirraa namni yeroo haasa'u ananaa dhukkuba deettu dubartiin nyaattee garaa geeffattee duuda jabeeffattee baati sargii sargiitti marqa ebaluu jedhamee yoo ta'urraa baatuu taate marqa isii daa'imman tuti taphata. Argiteen? Okay. Masarateena? Teen wabo waan dhugan qichisiisi. Inna arsiin bakka marqaatitti wanni qaba laala kabajaa qaba hayaa qaba marqa ganda biraatitti hin galu. Wallahi ganda biraatitti galuu hin danda'u. marqi arsi addaani qarsiit gara bira immoo waa'ee bakka amma dhiyoo kana waa'ee mun barbaadu namuma keenya ijoolleen teena ta'a arkan comment illeen ta'a follow funaannatu wanni abbaan waan fedhe jaalatee nyaatu mirga qaba ijoolleen keenya goroorroo kana keessa kotottanii waa nama fuutan goroorroo kana keessa live dhufin siin hin jenne deemu lakkoofsa barreeffamee live seenimee si argon live seente goroorroo kana keessa waasi fuudhan eegas anamman dubbadha waan argitanii jira osoo nuti waan dubbanne osoo commentin dhayne namni hambaa waan nun xiqqeessu namni hambaa akka nu tuqullee kan godhu isinu taa ijoolleen teena commentin namarraa of kabachiisa qee keessan ganda keessan kabachiisuu ka dandeettan isin ani isinii hime nuti xiqqeen irraa nyaanne guddanne waa'ee marqaa hayaa marqaa nutu beeka maa deemte qixxaa miti waan barbaadettaa kennitu maa dhayxee koomantiitti barreessitan maaltu gandaan baa isin fide maaltu jecha hin taane ijoollee mateena ka waa barreessitan namni lafaa ka'ee nun tuqu gaafa tuqamtan maa tuqamne hin jedhina namni kamtuudha ati boofni hadhaa tufee sirratti tufee boofa san hadhaa san keessaa baasuuf barboofa saniin ajjeesani okay ataane nuka kanaaf maalinni maal barbaadan mucattee aswaami ka barbaaddu aswaami okay innaa kanaafi jecha namni haga meekan forforii qabdaa bilisiin qabasiifaniyyee jecha namaan jettanii dhayxanii nama xuuxanii namni maanu tuqeente ijoolleen teenna ta'arsii ta'a jabaa ofii abba jabeeffata laafaa ofiillee abbamatu laafummaa ofii saniin hayaa itti kenna nu dhiisa ta'a isin ganda ambaa deemtanillee naman arrabsina ganda amballee tuqina gandi ambaa ka isinii gadi hin jiru oromoon kutaa 11 ta'edha 12 oromoo ni waan qabu haa nyaatu namni waan qabuun cidha dhaqata jedha oromoon maa hin beektan ka biddeena fataffatatee deemu jira dhabee marqa sanuuyyuu dhadhaa waan itti qicatu dhabee
Zayitiin faadha itti dubartii maana man tuqqinaa deemtanii namni nu arrabsan jedhinaa gadi baatanii achi deemtanii garaagaran keessattuu balaanina dhalaan teenna kaafte wadara harree dhuufisa dhiira gadi baasee waccisiisa dhiirri garaan waccu jedhan balaa keessani balaa dhalaan kaafte gadi taa isin wallaahi lazim gadi taa gandaan baa deemtanii naman arrabsina achi moo deebitanii isin mataa keessa dhiirri kennallee haa kabajamu dhuguma dhiirri garaandu maaliif dubbiin tun balaa isin kaaftani dhaalamatu deeme koomantii itti barreesse dhiiraa miti isinii galee qoy dhufeena eega taa takka